Amma hogguu darashiidha jen. Walda Gabreen Amaaraa kamataa bututtuudha. Fayyaaday jen. Amaaraan gooftaa jennee quqummii lola daagaa shakaraata lubbuudha jen. Fayyaaday. Waya bashaan nu gabroonfate ijoollee gaggabaabaa akka gilaasaa. Fayyaaday. Dendihee Oromoon gabroonfanne Oromoo wal kilaafaa. Fayyaaday. Jedhiiti waan ni jedhan. Darashii keessa kun. Si galee duuba darashiin hogguu tana taatu as keessa waan ibsatan qaban. Si galee waya saboo diidaniini kukummii lola daagaa biyya baddaa bosona liixii. Fayyaaday. Wayin talabbahaan duree isaa laal martuun jabbileeyti. Fayyaaday. Wayin talabbahaan miskiina hin jireellee numa miti. Fayyaaday. Ganama gooshiidha galgala mina abbaatu garuu baranan baatu jedhani as keessa waa Keessatti waa dabarsatan As keessa jechuudha. waa Ergaa dabarfatan. qabdi tun hundinuu. Ergaa qabdi tun Ergaa qabdi. Akkanumatti hin jedhan. Kan mirrigaadha. Mirrigaa waan jajjabduu if keessaa qabdi jechuudha. Lammii ifii waliin hin galle. Si galee. Dunfura jaldoo biiroo kafilaan keessa hin jirre. Laal bitimee xiqqoo ta kormi keessa hin jirre. Lammii bobbaa jaldeessa ta jiraan keessa hin jirre. Cinaan dubbii hoffee kijibaa ta dhugaan keessa hin jirre. Qabbanti kunnee diinaa wayaa sabboo tola. Qabbanti kunnee diinaa wayaa sabboo tola. Gammoojjii koreen diinaa xumuroo qabeenya tola. Guyyaa roorroo hamtuu dhaabiiflee darbateen dhabne goota qabeenya tola. Guyyaa dubbii dhaddachaa hayyuu qabeenya tola. Guyyaa rakkoo qabeenya arjaa qabeenya tola. Garuu duuba doyinaa fi luynallee shananuu waliin jireenya tola. Akka foon dirraa lammii xiyya walumaan jirraa jedhan. Waan dhugaadha.